lama duute akkamiin jalqabeen eessarraa dubbadhaa baasee himuu baadhus keessottan gubadha. Har'a boru galta jennaan dubbii sitti hammaattee isaaniif warqee laachaa ofii daaraa hammaarrattee dafqa kee ijoollummaa boriif jecha cobsitee kaayyoo kee manaa baateef waan hundumaa obsitee amma immoo maaltu taanaan akkas taate namanaa akka itti jirtu laaleen nan jeeqame gamanaa biyyarraa fagaattee fooyyeffachuuf jiru maaltu si mudatee anaa nyaatu tiru. Aduudhaan gubattee dheebottee beeloftee maatii kee osoo yaadduu arguudhaaf seenoftee kaayyoo manaa baateef gadi qabattee mataa imala kee qaqqabuuf kurkurfamaa jiraata. Dafqa keen jiraachuuf gaaraa goda bu'aa maaf ta'e tiruu koo hiruun kan kee du'a. Dafqa keen jiraachuuf gaaraa goda bu'aa maaf ta'e tiruu koo hireen kan kee du'a. Atoo humna keetiin moo'uuf dheebuu beelaa carraan kee immoo maaf ta'e hidhamuu du'aaf eelaa. Hidhamuun hidhaa dhaaree gidiraa biyya lafaa gubaa alaa keessaatiin ciincoftee qaamaa nafaa. Biyya adii guddiftee gurraachummaa tuffattu deemtee namummaa dhabdee daarteellee waan uffattu qaama keessa tarachuuf feestaalii uffattee duutee waan kafanamtuun dhabdee feestaaliin boolla buute. Qaama keessa tarachuuf feestaalii uffattee duutee waan kafanamtuun dhabdee feestaalii boolla buute. Osoo biyya kee ta'ee gamaa gamanaa yaa'ee aaliitu si awwaallata. Kabajaan si gaggeessee boo'ee gadda baafata. Amma immoo lama duute lammii keerraa fagaattee osoo adiin siif maluu feestaaliin kafanamtee mankaraartee hojjettee jijjiiramuu dharraatee rakkinaaf biyyaa baatee gidiraatti rarraatee rakkoof manaa baatee homaan qabdu cubbuu kan lafarraa dhabdee rabbiin biraan dhabdu. Wanta goonu hin qabnu malee hojii rabbii nama gaddisiisa nama guba qalbii. Raamataan silaalee siifaa ibsu qabrii tola isaa irraa maatii keefis sabrii. Raamataan silaalee siifaa ibsu qabrii tola isaan haa kennu maatii keefis sabrii. Obboleessa keenya mana hidhaa keessatti du'ee feestaaliidhaan kafanameef.